Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunii kan jirtan nagaa fayyaa isin jirtu, alhamdulillah. An nagaa kootii, isin akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Alhamdulillah rabbil alamin. An nagaa kootii, isinis baga jiraattan isiniin jecha. Hundi keessan obboleewwan kiyyaa warri na hordoftan hundi keessan jechuudha. Har'a guyyaan Jum'aadha jechuudha. Guyyaa Jum'aa bagattiin isiniin ga'e, asumaan immoo salawaata buusaa jechuudha rasuula keenya irratti. Hundi keessanuu baga jiraattan isiniin jecha. Walumaa galattuu obboleewwan kiyya, hedduu akkasii yaadee torbee kana keessaan viidiyoon hojjenne, laakiin inni hordofu miti, inni hordofaa garuu viidiyoo hojjechuun natti hin tolle jechuudha. Okay. Har'a wanni qabadee dhufee du'aayii haa godhannu. Biyaansi gisee takka takka du'aayii waliif goonee yaadas walii qoonni. Baay'ina gisee takka takka jireenya keenya keessatti du'aayii godhachuun namaafis ofiifis baay'ee gaariidha jechuudha. Laakiin namni kamuu kophaatti gisee salaatu, gisee rabbi ofii kadhatu, namni kamuu du'aayii nama godha jechuudha. Laakiin bakka jirtu hundattuu, bakka deemtu hundattuu du'aayii godhachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Asumaanuu hundi keessanuu ani yeroo maraayyuu guyyaa Jum'aa hedduu xiqqoo gammachuu hin jiraa miti. Haqi fedhee biyya fedhe haa jiraadhu, biyya namaas keessa jiraadha jedhee hamilee of cabsu osoo hin taane, guyyaa Jum'aa baay'ee tokko gammachuu qaba. Maaliif akka ta'e hin beeku ani gisee hundaa jechuudha. Amma manuma keessa jiru kana keessa dalagaa fedhe haa dalagu, gammachuu guddaa qaba jechuudha anuuf keessatti jechuudha. Maaliifuu guyyaan Jum'aa guyyaa gammachuuti. Silaa osoo biyya keenya ta'ee Jum'aa yoo deebi'an buna dhuganii du'aa walii godhanii beekna hundi kenna warri biyya keessa jechuudha. Laakiin ka amma biyya waan xiqqoo garagara facaanullee akkasuma, laakiin qilleensarraa wajji jira, yaadan wajji jirra, qaaman wal bira hin jirre malee jechuudha. Hundi keessanuu obboleewwan kiyyaa, yaada muraada rabbiin isinii haa guutuu, bakka jirtanitti waa yaaddanii fi kulli jabaattee hundayyuu rabbi isinii haa laaffisuu, dhibamaa keenya rabbi nuu haa fayyisuu, hidhamaa keenya ijoollee mana keessaa warra Suudii keessa jiran rabbiin wallaahii rabbiin isaan laaffisee osoo kara biyyaa osoo galanii baay'ee barbaachisaa. Laakiin immoo kan isaanii kun dubbatanis baay'ee ulfaataadha. Namni irrumaa dubbataa, namni callisaa jiru hin jiru, namni afaan biraallee dubbatu irrumaa dubbataa jira, quba qabna jechuudha. Laakiin immoo rabbi isaanii haa laaffisuu, rabbiin laaftuu haa godhuuf mana hidhaa isaaniillee, rabbiin immoo garaa laaffisee fi kara biyyaa osoo galanii baay'ee gaariidha. Laakiin dhaamsi amma gisee hundaa inuma dhaamna. Warra haroo achi as seenaa jirutu jira. Karaa Suudii irrumaa dubbatan, irrumaa dubbatan, irrumaa dubbatan, halkanii guyyaa irrumaa dubbatan, garuu ka karaa Suudii kun baay'ee ulfaataadha. Nama Suudii seenuuf deemutu jira. Akka harawaatitti namni hedduudha, likkii hin qabu. Laakiin isaanillee rabbi haa laaffisu, homaa gochuu hin dandeenyu jechuudha. Oromoo maalitti beektanii deddeemsa keessa riskiin jirtedhaan. Laakiin riskii barbaadachuu deemuun ni mala. Rabbi isaanii haa laaffisu. Warri immoo Su'uudilleen suusiitti taatee gad taa'uu didanillee, walumaa galatti rabbi isaanii haa laaffisu, homaa gochuu hin dandeenyu. Bakka itti jiraadhu jedhe jiraatan jechuudha. Rabbiin isaanii haa laaffisu. Hundi keenyayyuu warri qilleensarraa hojii jirrus, warri immoo ol baatanii haasoftaniis du'aa waliif godha. Warri kan amantaa kamiyyuu qabaatte amantaa feete qabaadhu. Rabbi walii kadhadha. Rabbi walii kadhadha jechuudha. Ati amantaa feete qabaatteef rabbi sii dhagaa. Laakiin rabbi walii kadhadhu. Du'aa walii godhadhu. Saba keenya kanii wal fixuu gamaa gamana rabbi walitti haa qajeelchu. Dammoo sijjamir Oromoo wal ta'aa deema malee addaan hiramaa hin deemu. Rabbi walaa taasisu walumaa galatti jechuudha. Rabbiin biyya keenyallee rabbi nagaa buusee, nus waan dalagannee kara biyya keenya galuu yaadna malee namni biyya ambaa zalaalamii taa'uu yaadu hin jiru. Rabbiin kulli jabaatte hundaanuu haa laaffisu. Hundi keessan isin jedha obboleewwan kiyyaa. Jummaa gaarii, hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabajaa hordoftoota kiyya. Akkasuma warri haaroonaaf maatii taatanillee welcome isiniin jecha, warreen immoo duraan maatii koo taatan like godhaa. Akkasuma du'aa kiyya asuma irratti dhaabaa, isin irratti hin dheeressu. Gammachuu qabaadha. Rasuul keenya salawaata buusaa. Du'aa godhadha. Kullii jabaatte hundumaayyuu. Rabbii keessan kadhadhaa bakka deemtanittis bakka teettanittis hundumattuu jechuudha. Asumaan kanatti dhaammadha obboleewwan kiyyaa, turtii gaarii.